Saaddasachuu jira jaansii galee. Namni faayidaa si deeggaru gaafa ati rakkoo keessa seente si galee abbaa kanaatu siin hin jiru jechuudha. Nama kaayyoo si deeggaru akka keenyaa ka gartee faayidaa sirraan barbaanne ummatuma kanaaf dabarti je'ee gartee warra si wajji dhaabbatu qofaatu gartee si wajjiin faana ce'a malee faarsee bulaan amma duruu gartee namicha mataa baaldii sanirraa eegalii si galee way jaartiin tiyya garaa kanaan namichi ira jetti way miitirkishoo jetti mee isii sarnii laaluu qabaa jetturu paaspoortii asaaddasachuu jira siin jedhan. Kun ammoo duru warri bana biyyaala jaarate jedhu jaartii fi ijoolleef dura ergaa jira jaan maali aboo jaartii fi ijoolleen eessa deeman lakki mee biyya laalanii qilleensa fudhatanii haa dhufanii jaan jaansi gale maaliif ifiifut jee bahuu deemaa jechuudha kana qofaatu namicha qushaasha dikee kana biratti hafee jechuudha si gale kun hanguma saamu si wajji saamee booda duyda si garsiisaa jechuudha si gale kanaafuu lolli kun waan injifatamuu tahuu miti amma dubbiin ijoon naannarra dhufeef sheer walii godhaa walii dabarsaa kan dhageessisaa waan inni isin juutan ajaja tokkootu gaddabiree jira jechuudha wadallootii isatti daabloos ajaja dheengadda gaddabarsee jira ajajni kun ka duriin adda dhageeffadhaa sirriitti guurii gurraa fudhadhaa poolisa tokkotti nama 40 yoo fidde nama tokkotti kuma sadi fudhataa san gubbaan shaambaliitu si aangoo si dabalamaa jedhanii poolisatti illee karoora gaddabarsanii jiranii jechuudha. Durbar araddarra hiranii bar araddaadhaan hangana fidi jedhanii amma poolisootaa fi milishalti dubbii dabarsan. Maaliif nama karaa deemu hunda qabdeetuma mattawaaqaan qabu minaamin jeetuma karaa biroo gartee afaan jalliseetuma karaa mana hidhaa wal qaceelchaa jechuudha. Karaa mana hidhaa wal qaceelchaa jechuudha. Ichi booda waajjira poolisaan geessan waajjira bakka milishaan kaambii qabuun geessan already magaazinni qophaa'ee fi jira kan bakka san humna federaalaa malee araarsaa mardaasaa faa warra nama ukkaamsu malee awwaloo abdii faa malee wadala akka shimallis malee kan nam tokko hin beekne qopheessanii jiran. Uummanni keenya yoo ijoollee teessan dhabda waajjira poolisii dhayitanii wanni isin gaafattanii jirtu. Waajjira milishaa dhayitanii wanni isin gaafattanii jirtu. Wanni isin gootan maali? Rabbi rahmataa godhuu fi qofa. Taaziyaa taa'uu qofa jechuudha. Si galee. Dubbiin ani isin hinjuu tana qabadda. Si gala. Edarraa eegalamtee jirti guuruu jiranii jechuudha. Namni tokko yooniif nama 40 nama 10 nama 50 fide tokkotti 3 fudhataa. 3 yoo qofa yoomi aangollee sii dabalamaa haguma nama fiddeeni aangoon sii dabalamti. Jarrigaa ummanni biyya sanitti jireenyi qaala'ee yoonii fi maallaqarra namarra harkatta siin ja'an nama fiduu dhiisi haadhatee ta ciiftu qabdee dullatti yoo sirraa gurguramte qabdee geessitaa jechuudha. Si galee qabdee geessitaa jechuudha. Namamma ilmoo ifii ukkaamsee kunoo haadha biyya arabaa jirtuun ilmootee tanaan gatamoo maallaqa hanganaas ergiteeti. Takka mana kana nibirata kana naafarramte juuni jira jechuudha. Ka keessaan iyyannaan nu dhufu jiru. Waan goon wallaallee bira taa'u jirru si gale. Ilmaan fi dhalli. Ummanni kanaa kun gartee fira hunda guututti walii qabee geessu jira. Ijoollee teessan mana puulirraa, mana farshorraa, bakka qamaatirraa eeggadhaa. Keessattuu bakki madarasaatii fi bakki quraanaatii fi bakki masjidaatii fi bakki cherchii bakka filatamtuudha. Si galee? Waaqayyo jiisesiin kadhadha jiiti mataa quuqadhaa bihidii si gussaddee godhiiti kara cherchiichi deemi gurguramtu qeensiin hundi bitamtee jirti dawwaltee yaamti dargaggoonni wal ga'ee jira jii. Rabbiin kadhadha jiiti kara masjidaa mataa quuqachi dhaabee wit ichi jii si galee? Sheekotiin manzaraa guutuun bitamtee jirti jechuudha. Si galee? Qaallicha biratti gatii argachuuf, qaallicha bira gatii bahuudhaaf, hoggii dargaggootaa fi shamarran dhufanii salaataa fi takkaa kadhannaadhaaf cherchii fi masgida seenan dawwalaniiti kanuma ati imaama jettuu siyyaamuu ta'a. Ani isin himeetiin jira. Ijoollee teessan, intala teessan, maal keeysan fira isin bira dhufe maali jettanii gartee kara masgidaatiin kara cherchiitiin yoo oriitan isinii du'aa kennee jechuudha. Isinii dhaameetiin jira. Namni immoo gurguramuu eegalee jira jechuudha.
Ammaasii guyyaa gabaa if eeggannoo godha. Guyyaa gabaatiis of eeggannoo jabduu godha. Karoorri gabbee jira. Maaliif namichi makkalaakiyaan gartee duraan hidhatee jiru nuti lolluu jeeni jira. Kun wobatti harka kennachuu jira. Kun fannotti harka kennachuu jira jechuudha. Maaliif lolle sababa harkan warri makkalaakiyaan isaan dura anuma asirraa dubbachuu ture makkalaakiyoonni isaan duraatu kabajaan harkanne. Duuti isaan himamne. Madaan isaa hin tajaajilamne. Kunoo bishooftuu keessa khaadireen mana isinii kenina jettee itti taphachuu jirti. Poosti godhuu turreemi. Warra qaamaa irruu nurraa asiyaa ajaanii kan cafaqan. Makkalaakiyaan nu duraatu gartee kabajaan harkanne. Sigale. Warri nu duraatu kabajaan harkanne wanni nuti yaanuuf hin jirtu jeen namni kun harka kennachaa jira. Kun badaa jira. Qawwee gurguratee badaa jira. Kara biyya Arabaa, kara Liibiyaa badaa jira jechuudha. Sigale. Sirna kanaaf akka lollee gartee namni sirri dammaqee jira jechuudha. Dammaqee jira. Kanaaf haara uumaa quban qabne kana walitti qabu jiranii jechuudha. Sigale. Amma faarsee bulaan faan maal jechaa jira? Yaa Oromoo kan gartee Tigreen kan loltuuf Maqalee fi miti. Amaarri kan loluuf Baardaarii fi miti. Gojjamii fi miti siin jechaa jira. Finfinnee fi Sisaamuufi. Amma Oromoon raahaa keessa jira. Saamamaan jiru, ajjeefamaan jiru, buqqa'aan jiru, tokkummaan isaa diigamaan jiru. Oromoon dhageeffadhu. Abiyyi Ahmad gargaartee gatii isaa harkite. Osoo amma duran gargaarini aboo sheekha ragaa maal qabdaa? Akkamitti gartee namni kun yoo gartee waraana kana mo'atee kan gattaa'u taate meeqamin nu miidhaa jettee nama mormuu dandeessa. Anummaan isin gartan kunii fi gareen teenyatiif qabrichoo jaamtu nama kaafnee lukkurraa hanga lubbutti jennee ummata sochoofnee Abiyyi Ahmad lola san injifatee lola Maqalee san gartee karaa nageenyaatiin dhumatee firraa dhoorkee Tigreen firraa dhoorkitee amma wal dadhabdanii jedhanii addunyaan hayyoonninis iddoo seenee walitti araarsee Abiyyi Ahmad eega lola san xumurate waan Oromoo irratti dalage dhageeffadhu. Tokkummaa kee diige sigale tokkummaa kee diige keeysoo Oromoo Baalee madda walaabuu jalaa fuudheeti maal godhee akka Oromoon keeysoon Oromoo caccabtu godhee jechuudha. Eega lola san injifatee gad deebi'e. San gubbarraa yoom san qofa. Oromiyaa keessaa hattuu akka gaarii babal'isee. Woboo mataasaa je'ee jaaree gartee guduruutti godhee akka Oromoon caccabtu, akka Oromoon saamamtu, akka qabeenyi Oromoo daaraa ta'u. Eega lola Tigraay injifatee gad deebi'e booda dhageeffadhu. Sigale. Dhageeffadhu. Yoom san qofa. Gola je'ee gartee Oromiyaa diiguudhaaf karoora qabate kana hunda. Sigale. Lola kana booda sirra raawwachiisuu deemaa jechuudha. Gatiin ati lola Tigraay irraa harkatte. Gatiin ati lola Tigraay gaafas lukkurraa hanga lubbutti jettee gartee joollee xixiqqoo qabdu hunda kara waraanaa sigale. Wada xoor gimbaar jettee ergatte. Sigala. Ani sababni sikki jibuuf sababni wanta mootummaa sanirraa aangoon barbaadu ta dhufturrallee aangoon barbaadu. Nageenya kee qofaan na yaachisa jechuudha. Du'uu dhabuu kee qofaan na yaachisa jechuudha. Buqqa'uu kee dhabuu qofaan na yaachisa jechuudha. Tanaafin dhugaa jirtu kaniin ittiin idaane dhugaa ati beeytu qofa siimu jira. Xiinxalaan jiru sigale. Waan ati beeytu qofaan siimaa jira jechuudha. Eega lola Tigraay irraa gad deebi'e Oromoon azaaba akkam keessa qaallichi daabloos sheexaanni gartee barandarraa dhufee akka tasaa gartee aangoo qabate kun tokkummaa Oromoo kam godhe. Horiidarii jee Oromoo mana hiyyeessaa diigee haga akka sabbata gaalotti kararra gartee ilillii fi maal dadhaabanii ummata gartee mana malee hambisanii maatii meeqa facaasan. Naayime. Sigala. Maatii meeqa facaasan. Sigala. Saniifuu lolli Oromoon yoo itti beeyte isaaf riskiidha. Chaansii isaa dhufe. Chaansii itti ijaaramtu. Chaansii wobootti jabeessitu. Hayyoota keetti sirreessitu.
gartee tokkummaa fi gartee waan ajaa gartee gandaalizimii fi gosaalizimii warra gosaa yaa'u kana gartee inni gadhiisee tokkummaa Oromoo kan inni caccabsaa ture kana yeroon itti deeffannee woboo fi hayyoota keenya tokko goonee hayyoonni kun beekadhu haa ichi isa jala taa'u jiru turre hedduu beekadhu. Yoo isa ciihaafte maaltu jira mitirkisho wallaahi osoo isa ciihaafte adaane jabeebe qallittuma marmeela dullattii tana ciheeyse isaa ol bulchiti biyyatan isaa ol dhugaan siiman sigale leencota meeqa profeesaroota meeqa abbootii seeraa meeqa hayyoota meeqa political saayinsii meeqaatu awwaalamee taa'u jira ichi keessa ukkaamamee taa'u jira jechuudha. Nuti waan beenurraa si himu jira malee Oromoon hanqina hayyuun qabdu, hanqina gootaan qabdu, hanqina qabeenyaan qabdu sigale wannummaan ati si yaaddeessuu takkalleen hin jiru jechuudha. Sigale hayyoota waan hin taatu hunda taasisuu jira irra. Tigreen hin cabxuu jettee harkarraa dhadhawattee teessu ka cabsee si garsiise hundaatu tattaa'u jira jechuudha. Sigale hayyoota seeraa meeqa kagartee addunyaa tana seeraa addunyaa kana guutuu gadhaabuu danda'u nama akka taayee danda'a kana hundaatu lugaamamee taa'u jira jechuudha. Hanqinuma Oromoon qabdu kan Oromoo yaaddoytee gartee namicha humaan beeyne kanarratti irkattee gartee Oromoon rakkattuuf sigale santuna dhibee jechuudha. Santuna dhibee adeero abiyyi ol aniin ati garta khatsitti haasoo kun abiyyi ol biyya bulchuun danda'an dhugaan siiman wallahi ana abiyyi nama akkatti ijaan arkee hoggii inni TV irratti lafarratti taa'ee haasoo waan haasoo tan hunda barreeffatee qo'ataa bulee hayyoota meeqa gartee kan maallaqaan bite kanarraa waliin qaqqabatee dhufee haasoo si hayyummaa isaan seensi gale osoo wisdamii takka hayyummaa sammuu isaa taate si gale ummata Oromoo ummata guddaa kana balaaleeffatee warra gartee ummata kana caccabsaa ture irratti fidee faarsee ummata kana fi jinneessee ummata kana fitti kanan godhu jechuudha. Yeroo kamiyyuu mootummaan tokko dubbee isaa qabaachuu qaba. Nama mootummaan kun mootummaa kiyya jee lubbuu kennuuf saba akkasii qabaachuu qaba jechuudha. Amma Tigreen maaliif gaafa duraa Tigreen dhumu turtee bar gaafa Tigraayisan dhumu turtee bar gaafa Tigreen biyya bulchitu garuu maaliif takka mooraalii Tigreetti hin buune jechuudha Tigreen. Takka Haayile Sillaasee ummata Tigraay irratti hin faarsine Mallas Zeenaaw faan mooraalii ummata isaanii eeguu turan jechuudha. Hawaasni tokko kan jiraatu mooraaliidha jechuudha. Sigale mooraalii isaati jechuudha. Dhugaan siiman sigale. Kun gartee mooraalii keenya bu'ee nu caccabsee akkana nu godhe jechuudha. So pointii tiyarra deebuuf waraanni kun abiyyi waraana moohateetis garte moohateen jaa mitiiti dhiifama. Moohatee maal moohataa mitiiti waraanaas lolee ilmaan keetis itti gabbarte namninis itti dhume sigale araarrinis bu'ee arkite gaafa waraana sanirraa gaddeebu waan inni Oromiyaaf qabu kaayyoo inni ummata Oromootiif qabu kaayyoo inni gartee Oromiyaaf qabu arkite gaafa lola sanirraa gaddeebu yuunivarsiitii si ijaare meenaayin iskuula bereedaa tokko si ijaare laayibireerii gaarii ijaare Oromiyaa keessatti no sigale wanni inni jaare hattuu jaare shaneen si ukkaamsitu jaare warra si butu jaare warra si gudeedu jaare sigale warra si buqqisu jaare sigale eenyurra hannabee kaani gartee caasaa si diriirse jechuudha warra tokkummaa kee diigu eenyutu irra afaan bal'ataa miidiyaa kanarratti gartee haga TikTokiin baatutti jala yaa'anii leencaa fi giiftii maraachanii sigale giiftii maraachanii akka gartee tokkummaan kee caccabu akka atiif jibbitu akka yaa rabbi eessumaan Tigree san fittuqe yaa rabbi naa araarame haga ati jettuun si gahee jechuudha. Yoo kanaas akkasumatti jahan jala hiriirtu taate maaltu sii dhufa? Oromiyaan ati jettutu seenaa taatee hafti jechuudha. Seenaa taatee hafti jechuudha. Wanni Oromiyaa jaamtu already itti qophaa'amanii jiran jechuudha. Walaa dirree dhawaa ati jettu kun already farramamee jira. Finfinneen ati haasoitu already dhumattee jirti jechuudha. Haga ammaatu wanni inni sodaatee bira taa'u jiru woboo asii sossootu tanaa fi warra gartee faayidaa ifiitiif
lolu jiru sanii jechuudha. San gubbarraan Tigreen gartee Oromiyaa saamuuf saamicha san dhabdee gaddeebitii. Ish maa kijibdan san boo Tigreen osoo humna qabduuti osoo maallaqa qabdu osoo deeninnatii harkaa qabduuti eega Oromoon nu jibbite bakka yaa'ee asii godhuu hin dandeenyu jettee Maqalee isi galtee bar meeshaa guuratte. Qaallicha doofaa kanaatu bar yoo Tigreen ichi jiraatte waan mililikna dhaammatee du'e san bakka deebisuu hin danda'u jee jala dhaqee isaa bar. Sigale. Tigreen osoo humna qabdu osoo wanta qabduuti bar Oromoon dhagaadhaan Maqalee galchitee bar. Okay janii darsa isaanii guuratanii galanii bar. Nagaan jiraannaa asuman nu dhiisaa janii galanii bar. Sigala. Nu dhiisaa janii galanii bar. Silaa gaafas abba feete mataa adda facaaftee jiraachuu dandeessi jechuudha. Sigala. Abba feete mataa adda facaaftee jiraachuu dandeessi jechuudha. Tigreen amma maaliif lolu jirti? Jireenya dadhabde if baraaruuf lolu jirti jechuudha. Karaa itti cufame baankii turratti hidhame waa hunda gartee waan silaa naannoon takka federaala irraa tajaajilli isiin harkachuu qabdu hundaatu harkaa zeero deebi'ee jechuudha. Zeero deebi'ee jechuudha. Ummata isii jiraachisuuf if baraaruuf Tigraay gartee abbootiin isaanii irra gatii kafalan kana baraarrachuuf Tigreen kan lolu jirtuuf jechuudha. Maaliif jaallan meeqaa isaan biraa kuuf amma Gabratsiyoon faa jaallan meeqaatu gaara keessa biraa kuuf injiinara meeqa profeesara meeqa ijoollee Tigraay tana meeqa osoon inni akkatti harkatuuti Tigraayiif jecha dhiitattee lubbuun keessaa baate. Waan akka ilmoo barandaa gartee taa barandarraa Tigreen walii qabdee opiidiyoo Tigreen barandarraa walii qabdee jaarte ta saban qabne ta seenaan qabne ta bakka hin qabne ta sabnisii seenaanisii garumasii opiidiyoo jechuun akkasii bar seenaanisii sabnisii faayidumasiiti malee waa takka irraan kaayyan wanni imma jiraatun sigale wanni imma jiraatun osoo habiroo dhufees akkanumatti ergamtee jiraatti jijjiiramni dhufee jetteetuma akkuma har'a bargaafa Tigraay yoo yaadattan ta'e Oromoon qabsooyteeti jijjiirama harkattee adabattanii jijjiirama tiifachuu qabdanii nuun jechuu turanii bar Shimallis faan Abbaa Duulaa Gammadaa faan sigale Abiyyi Ahmad kun faan Lammaa Magarsaa faan jijjiirama ati finciltee firraa kaafte san jijjiirama harkattee arraas akkasuma jechuu jiran hin jijjiirree Oromoon jijjiirama qabsooytee fidatte kana tiifachuu qabdiis jechuu jira bararraa boruus akkasuma siin jaa kunu bakka wadala sumaatu itti fe'ata kaayyoon qabu kaayyoon isaa maali nyaatee dhuge akka harreetti beera kaani qoru iyyuu kanuma opiidiyoon wanni isiin irra wal dhabdu hudduu beeraati malee kaayyoon isiin irra wal dhabdu takka hin jirtu sigale yoo beera walirra bereeddu dura walirraa fudhattee gartee sanirra wal lolte malee biyyan qabdu saban qabdu waa takka kaayyoon isii opiidiyoon ta Oromoo qofaa miti beek jaankiin guutuun wayyaaneen fuutee jaarte sun wayyaaneen garuu saba qabdi kaayyoo qabdi waan lolteef qabdi jechuudha. Tanaaf Gabratsiyoon faan osoo Abiyyi jala deemee waan barbaadaniin isinii godha ju'uun jiru jala deemee haga irratti kadhachuu jira. Nama inni filee fuudhaniiti qacam godhanii qabrii kaa'anii usanii aangoo isaanii lallabatan hin dubbanneetti. Hayyee marabba baga gootan Gabratsiyoon baga aangoo qabatte anumaa wajji dalagi jeeni kadhachuu jira jechuudha. Sigale. Marhabba jee isa wajji dalagi no problem. Garuu osoo Gabratsiyoon nama gartee kaayyooti nama gartee Tigraay keessa guddate nama gartee waan Tigraay kanatti dhaadhe isaa guddatan osoo inni arku akka Tigraay diigamtu hin barbaadu akka Tigraay golataatu hin barbaadu sigale akka holayyii teenyaa tana sigale akka firoo maashoo gidee kana fa'a sigale basaasa wayyaanee guddaa kana fa'a sigale osoon isaan harkanii dirra dhawaan akka kennamtu osoon isaan harkanii finfinneen akka kennamtu osoon isaan harkanii seenaan Oromoo akka diigamtu akka caccabtu akka baddu ta'anii ilaalanii jechuun enjoy godhaa maaliif duraanuu kaayyoon isaanii tanaa jechuudha Gabratsiyoon faan kaayyoon isaanii tanaa miti jechuudha sigale Tigraay diigamtu arkuu hin barbaadan jechuudha tanaafi gartee ciniinnatanii
biyya isaanii baraarrachuudhaaf lolaa jiranii jechuudha. Wan namni Oromiyaatti gaddeemee Oromiyaa saamuu deemu, namni Oromiyaa gaddeemee maatirkishoo ta'uu deemu hin jiru jechuudha. Osoo beeta mangistiin Bahardaar taatees Bahardaaruma qabachuu lolaa jechuudha namni. Oromiyaan waan akka wantitti maatirkishoo godhanii gartee hattuun gartee si dhaadheessitee siif wanna gootu hin jirtu jechuudha. Oromoon dammaqee laallachuu qaba jechuudha. Lola dabre kan abiyyi wajji hiriirra maal arkanne jettee pooyintii as keessaa gurrachuu dandeessa jechuudha. Haasa'u kiyya kana keessa qalbii takkaan dhageeffatte. Itti aansuudhaan Goobana Daaceetii fi Minilik dhaadheessee jechuudha. Yaaboo bar wahuma doofa waliin qabate hoggii jennu waa akkanumarraan kaanee hin jennu namichi doofa humaan beeku hoggii jennu wanni isa jala yaatullee waan isa geessuu miti hoggii jennu si gale akkamijjii na gaafadhu amma maal jedhanii gurgudtummaan isaanii barreessan way abiyyi bar Minilik hin faarsine dhugaa goobanaati gabbaase akka gartee goobanaan Itoophiyaa ijaaruu keessatti Minilikiin qixa ta'ee nuu himee je haya badaboo yaa jazba abiyyi gowwummaa ta'ee sirratti beekee waan harkasitti haasa'u jira. Abiyyi gartee Minilik goobanaa kan faarsu jiruuf jaraaf himu jira. Seenaa dursaniin Giraazmaach, Dachaasmaach, Miitirkishumaach, Goobanaa maal jedhaniiti gartee warri amaarota yaada akka abiyyi qabu ka gartee goobanaa kana lubburraa fedhuu jira. Kanaafi goobanaa dhaadheessu jira jechuudha. Oromoo ofiisii miti. Goobanaa osoo dhugaan itti amanee dhugumaan gartee warri majala horii kun kabajaa teessaniif goobanaan ganda keessanii jee osoo isinii dhaadheessu jiraate Minilik beeta mangistitti siidaa hangas qaalii san jaaree fi goobanaa maan jaareen siidaa. Osoo akkasitti itti amane mee yaa ummata dammaqaa yaa ummata dammaqaa mee maaliif siidaa tokko goobanaan jaare namichi buufaa kijibaadha. Illiitii jara kanaa janachuu barbaada. Inni kan inni dhaadheessaa jiru Minilik sigale akka Minilik abbaan kiyya goobanaa hunda ergatee isin caccabse san arra wadala goobanaa caalu ka abbaa gadaa rashanu hoolaa gartee ilkaan 48 bineensa guddaa kanaan harkaa qaba nuti ijoolleen Minilik goobanaa harkaa qabna wanni yaaddunuuf hin jirtuu jeeti sigale obboleeyyan isaatiif aantota isaatiif warra dhiiga isaatiif dhaamsa dhaamu jira jechuudha. Sigale goobanaan exactly wooma Shimallis godhaa ture kana godhu jira jechuudha. Exactly namni gadaa diiga Goobana Daaceeti jechuudha. Namni harma muraa fi harka muraa aanolee namni dizaayin godhee lafa kaaye Goobana Daaceeti jechuudha. Sigale arra Oromiyaan akka caccabtu akka baddu akka wal qooddu gandaalizimiin gosaalizimiin akka bal'attu gartee akka lafa qabattu ha godhu jiru eenyu wadala Shimallis Abdiisaa jedhamu kana jechuudha. Sigale goobanuma dheengaddaa har'aas jira jechuudha. Sigale inni bakka Minilik bakka Abbaasaaf kaayeeti harree kunoo jara keessa harkanne kanuma akka goobanaa san ergachuu hiyyaadinaa jechuu jira. Laa tahazzan jechuun jira bara. Haza wal Arab. Sigale yaa ijoollee Minilik yaa ilmaan abbaa kiyya yaa ilmaan Giraazmaach yaa ilmaan Dachaasmaach yaa ilmaan Maasmaach sigale hiyyaadawinaa diigu jirra sigale kaayyoo abbaan keenya bakkaan gahuu dadhabe san bineensa gartee marmeela doofaa kanaan bakkaan gahuu jirra hiyyaaddeynaa jechuun jira jechuudha. Akka namatti illee lakkaa'u jechuun waan qushaasha ergatee gartee waan garaa malee waa takka hin beekne tana akka namatti illee lakkaa'u jechuudha. Kayasi xizdaadhaam jechaaniiti sigale ishii gooftaa koo jecha akkasitti ergachuu jira jechuudha. Sigale
Sanifu goobana osoo sadarkaamma wadallootiin garee shimallis ta'e isa jala yaatu tawa asirra waa barreessitu tun si galee osoo sadarkaa akka sammuu keessatti osoo sadarkaa akka mililikii qabu goobanaa qabaate daabloos sheeyxaantichi dhiiga namaa dhuguu kun siidaa tokko mililik bira ijaaraa si galee siidaa tokko mililik bira ijaaraa fi sanifu wadalli gartee maqa jijjiirrate malee wadalli kanuma akka gaafasi bar wadaluma mililiki goobana wadala mililiki bar kuni wadala abiyyiiti wadalli kanuma maqa wal jijjiirame malee wadaluma tokkolleen jaraannahu sigale hiyyaaddeynaa jechuun jira obboleeyyan isaatiif ilmaan mililiki warra sirna dur lafa dhaabuu deemuuf sigale warra sirna sallafa dhaabuu deemuufi sigale sirritti ibsu jira malee namni gartee waa'ee goobanallee itti amaneetii miti jechuudha. Itti amaneetii miti jechuudha. Saniifu gartee warri mirqaantanii maal jettanii mitirqishoo jettanii lafaan iftumtan hedduu gartee dhiichisni keessan kun booda akkuma dhiichisa warri isaa wajji dhiichise akkam keessa jiraarra akkam keessa jira so saniifu hedduun dhiichisinaan isiniin jira hedduun dhiichisinaa aangoon abiyyi nama mukarra rafee fi isii tokko sigale arra ol si fuudhee saba kanaa wajji ol si dhoorkee eega sabni kun si tufee akka udaanii taate warruuma duraan sirra bobbaasuu ture kana gammachiisuudhaafi gad darbee ammaas wadala biroo as harkifataa jechuudha. Ammaan akka yaadutti dhiiroo wadala kanaatu ilkaan fixatee wadala biroo as harkifachuu deemamoo maali jeetiin wadala kanaatu akka gaarii ba'aa dadhabee hoolaa Oromiyaa irra kaayyate kana jeetiin yaaddee so saniifuu kana walii qabatti pooyintiin ani sii himu maali abiyyi goobanallee waan ta'uun qabu goobanallee waan faarsurraa waan qabu wanni inni faarsu jiru ilmaanuma mililikiini arraas goobanaa sanirra jabaa harkaa qabnaa yaaddeynaa dhaamsa dabarsu jira jechuudha. Dhaamsa dabarsu jira garuu sun Oromoon ilaallatti Oromoon ilaallattu dhaamsa fedhe yoo dabarse ilaallattu jechuudha. Uummanni Oromoo namicha kana quufee jira jechuudha. Wanni isaa takka saba kanaaf ajandaa ta'uu erga dhiifte bubbultee jirti jechuudha. Tanaaf ragaan maali dheengadda barra way dhufuufiin deema way na eeggaddaa way akkanaan isinii akkattiin isinii haasa'uu deema jedhanii even faarsee bulaanuu poosti godhuu qaanfatee jechuudha. Maaliif jala qaanfatta haasa'uusaa osoo waan gurraatti ati gartuuti amma sheekka abbutaa gurraacha kana way sheekka abbutaa kun adiidhaa bara coollee akka arabaati siin jedha namni ni qaanfata anaa gurraacha kana way sheekka abbutaa faranjii fakkaata yoo jette namni mataan dalagu namni mataan fayyaa qabu ni qaanfata osoo uummanni dhumaa jiru osoo uummanni buqqa'aa jiru osoo uummanni yaa rabbi biyya tana maana uumte jechaa jiru osoo taphattoonni kubbaa miilaa leenjisaa dabalatee Awurooppaa miilaan dhaquu danda'u tan eeguma rabbi biyya sanii ganna baasiyyee harka guutuun timaa filamni guutuun harka kennachaa jiru jibbanna biyya sanirra osoon gartee xiqqaa guddaan bahara yaa'ee dhumaa jiruuti Ameerikaatu fiizaa nu gaafachuu qabdi Ameerikaan haya eessa dhaqu akkana jataa'e guddinni Itoophiyaa jaa sigale guddinni Itoophiyaa amma guddatte kun addunyaan takka akkana guddatteen beeytu siin sigale maaliif namichi hogii kiniina fudhate kiniinni kun overii deema kiniinaan nama dambidoollooti nama Oromooti ka isaa kennu Dr. Gammachuu moo maqaan isaa mana saatiin bahu kiniina kana yoo sa'aa dabarse paarlama irratti itti fidan yaa gaaf tokkoon garre sa'aa kiniinaa keenyaan paarlamatti itti fidanii dhaabee haasa'u dhaabee dhugee bar kiniina maaliif waliin laaqa dubbii yoo kiniina san dhuguu baate qaallichi dhukkubsataadha dhukkubsataadha akkuma namicha Ameerikaa bulchuu kana narsisti warra jaaniin jira warra gartee faaruun jiraatu ibaadaan isaanii faaruudha kana jechuu qaallichi
أما برنوتي وني تدبني دران كتاب الجسم تيك توكي في بيبين جوا مالي هيون جالتو جنامي تيك توك هيو جالتشي فنيتي بيبي مو هيو جالتشي سو تدبني تيك توك على بيبي جوا يجو سيجل دركين يبني خيسنا إنما تيك توك خنبر تيك توك دروان بر كف ماركين جان والجئنا من الرقف والقدو خنبر أما تيك توك دري سياسات يجرا الردي ملالي خجاور الربسو في خجاور فارسو في خشيك كبو الربسو خمال الربسو خمام مئة خميتر كيشو الربسو سيجلي قريتين يتتيم قبريشو خنا الربسو قوتو أمنا من بر سند ديبي سيجلي أما لما هدو تليزاني لما لبو براتي جيشو نمني تيك توك الرد سيجلي تيك توك هيوتا فرجيف نيدي بي مو هيوتا فرجيسو ددمني وننو دي بيتنا برجرا مي فلي مالي يتني ايه سنيفو دمر دانسي هي ابي لولا خنا قيسا طمرات قيسا اولاتي لولا خنا راغله جتي خيات دمراتا قف درويني داني بلا راباسا درويني يا درويني سيغل دروينين امريكا هو ما غدون دندي دروينين هوتي وما غدون دندي دروينين افغانستان وما غدون دندي امريكا قبري خيس سيغرتو سيغل خنا ما بيرا اچي غرغلي منا خنا دوبتاو اركون دندي نديسي سيغل أمريكا قبري خيست ميشا سيغرتو قبدو دروينين فيدون دندي وراني توكو انجفتشو جيچون منا چچبسو جيچو منا ديغو جيچو ميتي بيرو غوبو ميتي بيرتي مانتي مي في شنكرتا غرغروتو رتي بومبي دربيتي بي شنكرتا في دنيچا وجنا مغوبو ميتي سيغلي جراوندين سينتي سرنخي اچ دابدي وان بربادوسن galmaan gahachuu jechuun waraana injifachuu jechuudha. Sigalee waraana akkasii ni qaba. Gaafuma gartee dibbeen abiyyi asii dhaawamtee maal jaanii gartee waraanni akkasitti ol yaa'u sanu waraana haga booji'ame arkitan. Gaafa abiyyi jaalala qabu, dhageettii qabu, noobeeliis illee hoggis fudhatee addunyaa tana hunda irratti fudhatama qabu. Sigalee waan ta'e arkitan. waraanni dheengadda jaallan isaa biraa kufanii taaziyaan gandatti himamin gumaan hin kafalamin waraanni dheengadda intalti waliin deeman qawwee hidhatanii waliin deemu jiran biraa dhawwaamtee arra qaama irruu taatee bakka galtu dhabdee hallayyaa barandaa jala ciiftu katana laalee arkuutu abiyyi lola jettee yoo fitti himte ati maraataadha jechuudha. Lolli kun gamanaanis gamasiinis awwaala saati awwaala bilziqinnaati. Oromoon maal godhu qaba? Oromoon amma hayyuu qaba, waraana qaba, beeytota qaba, abbootii seeraa qaba, warra gartee pilaana biyyattiin itti bultu kana roodmaappii qopheessuu danda'an warra politikaal saayinsii kana qaba. Arra maraataan Oromoo barataa Oromootii miti. Maraataan Oromoo abiyyi ol yaada. Siifin himate. Yeroo miidiyaan babal'ate kanatti yeroo haasawa hayyoota ka addunyaa kanaa fi ka keessaa fi alaa dhageeffattee gartee sammuu ta'e beekumsaan gabbisuu dandeessu keessa jirra jechuudha. Maraataan Oromoo barataa Oromootii miti. Maraataan Oromoo abiyyi ol yaada. So chaansii kana qabnu tana fayyadamnee ilaaf ilaamee marihannee tokkummaa keenya ka dursan duraanuu tokkummaan keenyan tuqabne sigalee warra tokkummaan beeyneetu tokkummaan Oromoo tuqabe way Oromoon maarree wal lolti Oromoon muka walit dhiibdi jedha. Oromoon muka walit dhiibuu meezoo xiyyitii walit dhiibdellee haanni abbootiin teenya nu iddoo kaan sun haada diigamuu miti, haada cabuu danda'uu miti. Akka namni tokkotti bu'ee cabsuu hin dandeenye kaanii jechuudha. Sigalee saniifuu haada sanirra deemnee walit dhufnee marihannee Oromiyaa teenya akkamitti heekar godhannee namni hundi bilisoomsuuf lolu jira jechuudha. Tigreen
lubbuu if baraaruu lolu jirti jechuudha. Amaarri lubbuu if baraaruu lolu jira jechuudha. Oromoonis lubbuu if baraaruu dhaabbattee lolu jirti jechuudha. Sigalee. Kana hunda Oromiyaa ta'e qabattee makkalaakiyaan arra hidhatee deemu kun wallaahi yoo xiqqisho kanatti dubbiin dhufte woboota. Jeneraalonni maarragii qaallicha kun asirra guuree guyyuu badhaasaa oolu kun xiqqishta akka sossoonaa woboota. Tanaaf ragaan naafi ati beekuu baannullee gaafa daargii waraanni daargii huggii cabu aabaa'oo bira dhaqaniiti adda Tigreen biyya tana qabattu isinii wajji lollaa hoogganoota aabaa'oo bira dhaqanii adda Tigreen biyya tana qabattu isinii wajji lollaa nuti muuxannoo qabna lollanii dandeenya nu lolchiifadhaa jennaan waraana daargii booji'amtoota lolchiifannu jedhanii jarri duraanis basaasa waan ta'aniif ichi daawwit ibsaa faan basaasa waan ta'aniif lakkii nuti maarree lolan barbaannu jedhaniiti joollee waraana daargii ta'e isaanii dhayite namni hundi ni beekatana seenaa miti waan abalu jedhanii maqaa jara rashanamee hunda beekanii rashanuu turanii jechuudha. Gaafuma duruu gaafa daargii sanuu sigalee arrabar woboo keessa ka jiru qeyroo jaawar maammakkaraa cufsiisuu ture bar makkalaakiyaa keessa ka jiru ijoolleen koofiyaa diddiimatuun qeyroo jaawar maammatasii karaa cufsiisuu ture bar ijoollee wal beeytu silkii walii qabdii bar sigalee ijoollee tanaatu yaatee walitti hin dhuftu tokkon taatu yoo naan jette gaa sumaaf akka jibu jira jechuudha sigalee. Arra wannichi leenjisaa jiru hundi woboodha. Wanni innichi leenjisaa jiru sun hundi woboodha. Wanni biiroo keessa tattaa'ee informaationa kana as guuru tun warra gartee isaa ol biyya bulchuu danda'u. Profeesaroota, dooktaroota. Ummata keenyaan nu nachiif nu waan jedhaniif gatii dhabaniiti biiroo keessa naqanii sigalee wadalloota nama jeesu haatu ka gartee wanta jiru kana aangorra guurate malee hayyoota meeqaa biiroo keessa tattaa'u jira jechuudha. Bar nama bahara biraa dheebutu Oromoo qofaan argame. Sigalee. Arra jaawar maammakka dheengadda gaafa Tigreen ilkee qabdu san gaafa Tigreen dippiloomaasiin isii addunyaa irratti akkasitti huujuu hangirrisaan gartee asiikatti jala horiyan san Tigree saniin seenuun dandeeysan jee mana hidhaa taa'ee kadhoorkeetu arra ala sibira taa'u jira bar. Arra ala sibira taa'u jira. Osoon kanneen hunda harkaa qabduuti yoo inni ka'e maaltu dhufa? Yoo inni maarree ka'e maaltu dhufa? Ni tirkisho jettee waan yeroon gubuun taanetti yeroo gubuu jirta jechuudha. Saniifuu warra waraabeysi humna isaan beekuu jette Oromoon hoggii mammaayitu beekta. Ifiifuu waraabeysa maali? Atuu humnateen beektu Oromoon. Naguma waraabeysi humna isaan beeku jettee waraabeysa kompileen takka waraabeysa komatta malee atuu humnateen beektu. Osoo humnatee beekte arra gartee diqaalaan tun sirratti gartee tabakkarraa dhufte hin beekne tun aadaaf safuu ta'e cabsitee dhuftee araddaa teetirratti dhiiga keetiin dhuftee si waraantuun siin jaa. Kanuma sheer walii godhaa baay'ee isin jaalannaa baay'ee isin kabajnaa isinirra dheeradhe dhiifama. YouTube keenya san Shinniggaa Shawjaa karaa miidiyaa jijjiiru jira. Gasseenaa subscribe godhaa. Nagaan naa jiraadha. Injifannoon uummata Oromooti. Inshallah.